Qabu waan arku, waan ummanni beekuu qaba je'ee isa qoqqoytu dubbachuu Rabbi subhaanahu wa ta'aala karaa godheef jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya, abboottiin teenya taganama gaafa sabni keenya, sabni Oromoo kuni Oromotti if hin beeyne, gaafa ka kiristaanaa ani kiristaana if hin ja'u, ka islaama lakki ani Oromoo miti ani islaama if hin ja'u, namni jalqaba ka'ee ummata keenya, qotee bulaa keenya, warra baadiyyaa jiru, warra magaalaa jiru, yaa ummata keenya, isin islaama qofaa miti, isin islaamummaan amantii teessanii, akkasuma oromummaan immoo saba keessanii, islaamummaas dhiisuu hin dandeessan, oromummaas dhiisuu hin dandeessan, guyyaa keessaayis Oromoo ta'uu hin dandeessan, guyyaa keessaas oromummaa ifirraa mulquu hin dandeessan. Isin ummata saba Oromoo ka afaan Oromoo dubbatu, ka amantii islaamaa qabuu je'ee warri barsiisaa ture jeeyinoota keenya, sheekan keenya kanneen akka Sheekh Bakrii Saphaloo, Sheekh Mahammad Rashaad faadha jechuudha. Ganama subi osoo warri siyaasaa nuti paartii siyaasaati, ummata kanaaf dhimmamna, ummata kanaaf dubbanna je'ee ganda keessa ka'ee maqaa baafatee walit dhufee, karabbi gabbaruu fi karabbi hin gabbarin walit dhufee dachiin laaqin, namni ganama subii ol ka'ee saba kanaaf yaadee, ummanni kun bayyanachuu qaba, ummanni kun gurmaa'uu qaba, ummanni kun mootummaa gabroonfatatti finciluu qaba je'ee hawaasa keenya waa'ee siyaasaa fi diin wal cinaa qabee akka isaan Oromoo tahan, sabni isaanii akka ammaasis amantiin isaanii islaama taate, akka sabni isaanii Oromoo ta'e, sheekan keenyaatu ganama subii bahee hawaasa keenya barsiise. Ka akka Sheekh Bakrii Saphaloo, nama qubee afaan Oromoo yeroo duraatiif qore, ka akka Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee, nama qubee afaan Oromoo tana boocee nuuf kaa'ee arra itti fayyadamu jirru. Gaafa dhimmi siyaasaa ka'u, zamana kana zamana jahiliin takkaanuu wallaalli heddummaate, nama islaama ka jaalala biyyaatirraa haasa'u, ka siyaasaatirraa haasa'u itti duulan jechuu. Lakkii, namni sheekaa bakka tanaan hin malu, aboo ati maaltu si naqe waan tana keessa? Akka fadhan wal haa godhani, akka fadhan wal haa godhani. Biyya abbaa qabdu irratti, biyya nama keenya, namni islaama laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah jedhu miliyoonni 50 ol jirutti, abbaan fadhe akka fardaa dachii tanarra faca. Osoo Rabbi subhaanahu wa ta'aala haqa si agarsiisu, haqa ka ittiin himne arrabsuu osoo hin ta'in, kun haqa, kun baaxila jettee osoo itti himuu dandeessee yoo afaan kee qabamee taa'e, tana waan shari'aan islaama hin deeggalle. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، فإنه أضعف الإيمان جي. Isinirraa namni badii takka lafarratti arke, فليغيره بيده, yoo danda'e harka isaatiin itti jihaada godhe badii san lafarraa haa balleessu je. Akkana jechuun gaafa badii takka lafatti argite irratti qabsaawii badii san lafarraa balleessi jechuu. Yoo humni sii godhuu dadhabdee, yoon qabsaawe killee dhagaan loltuu caccabeetiin dhumaa sodaatte, فبلسانه je, arraba keetiin wanti tun hamtuu akka taate, wanti tun gaarii akka hin tahin, wanti tun hawaasa akka balleessitu, wanti tun hawaasa akka miitu himii je Rasuulli sadarkaa lammaffaati irratti. فإن لم يستطع فبقلبه, yoo hin dandeenye, namni tokko badii lafarratti arkee harkaan deebisuu hin dandeenye, akkasumatti afaaniin deebisuu hin dandeenye, qalbii isaatiin jibbee irraa gara haa galu. Garuu qalbii isaatiin jibbuun tuni irra laafaa iimaanaati. Nama irra laafaa iimaanaatu qabuutu gizee badii takka arke harkaan hin deebisne, afaaniin hin deebisne, qalbumaan jibbee irraa gara gala jechuudha. Sadarkaa sadeen kanatti gaafa namni sheekaa nama siyaasaatirraa badii zulmi lafarra deemtu gizee arke, namni Rabbitti amanu, laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah jettu, wanti kun sirriidha, wanti kun sirrii miti jee afaan guuttate, fadhu abbaa siyaasaa ta'a, fadhu abbaa fadhe ta'a, fadhu ka biyya bulchu ta'a, fadhu aktiivistii jaalala guddaa hawaasa biraa qabu ta'a, gaafa inni dogongore, Rabbiin akkana ja'a, Nabi Muhammad akkana ja'a, aboo sirriirra hin jirtu dhaabbadhuun ta nama Rabbii fi rasuulatti amaneeti jechuu. Yoo namni Rabbii fi rasuulatti amane nama dogongore tokko osoo arkuu dogongoro isaa ittiin himne, eenyu dhufee akka nama dogongore aboo sirriitti hin jirtu karatti deebii jechuu ni barbaadda? Akka beeknutti aadaa teenyatti namni nama gorsu nama guddaa. Manguddoon nama gorsa. Bakka manguddoon hin jirretti nama ilmii qabu, nama waan san sirritti beeku, akkana Rabbiin jaa, Rasuulli akkana jaa beekuutu nama gorsee nama sirreessuun kasilaa nama qaceelchullee Rabbuma. Garuu أنتم خلفاء الله على الأرض يا رسول ربي صلى الله عليه وسلم، isin khaliifaa Rabbiin lafa tanarra kaayyate. Akkasi jechuun bakka bu'oota Rabbi سبحانه وتعالى lafa tanarratti godhate. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر jee Qur'aanni ummata Nabi Muhammad gide ibsu. Isin ummata toltutti wal ajajee hamtuurraa wal dhoorkuu jechuu Qur'aana Rabbiitu nu hima jechuu. Abbaan fadhe yeroo hamtuu dalage shari'aan Islaama itti dubbachuu, yoo dandeenye immoo hamtuu san harka keenyaan deebisutti nu ajajji jechuu. Obboleeyyan kiyya, warri saba kanaaf ganamaan qabsaawee gidee sheekaa fi siyaasaa akkanatti onneen dhawatuuf, namni ganama subii gaafa warri siyaasaa ka anaa ana jee amma qoma dhawatu kun qubaa hin qabne, gaafa warri siyaasaa ka anaa ana jee kun gaafa san isaanuu Oromoo tahuu if hin beeyne, warri ganama subii ka'ee hawaasa kana dukkanarraa, dukkana jalaa baasee ifa bilisummaa akka isaan arkan karaa baneef sheekan keenya jechuu. Jaarraa Abbaa Gadaa ka ganama subii lafaa ka'ee qawwee fudhate mootummaa gabroonfata san dura dhaabbate, nama لا إله إلا الله محمد رسول الله jee amanu, nama qaamaa qalbiin isaa Rabbitti amantu, nama shari'aa Islaamaa bareechee beeku, Waaqoo Guutu, ka ganamaan ka'ee mootummaa Haayila Sillaasee ta ummata Islaamaa fixuu turte, ta maskiida gubuu turte, ta ummata Oromoo gabroomsuu turte, ta amantii takkaan bulla, biyyi takka, alaabaa takkaan bulla, afaan tokkoon bulla, Oromoon namaa miti jettee ummata Oromoo qaqqabuu turte, namni itti fincilee dhukkee irraa kaase sheekkan keenya kabaale sani jechuudha. Akka Waaqoo Guutuufa, Jeneraal Waaqoo Guutuufa, warra akkasii sani jechuudha. Ummanni abbootiin teenya taariika babbareedaa qabu kuni gaafa nu biraa kutan, nuti ummanni hafe kun gaafa gara gorru dhabne, kunis asiis ka siyaasaa tokko nu butate, kaanis garanaayis aktiivistiin tokko nu butate, gaafa nuti waan goonu dhabne walakkaa tanatti harka marannee dhaabbanne, warri Rabbi hin beeyne, ka siyaasaan beeyne, sheekkotiin siyaasaa keessaa maal qabdi, afaan kee qabadhuu taa'ii warri namaan jiru. Obboleeyyan Islaama, warri siyaasaan hin galiniif, siyaasaa jechuun bulchiinsa ummataati, hoggansa ummataati. Hoggansa ummataatirraa irra caalaan nama addunyaa tanarratti nama hogganee dabre Rasuula Rabbiiti صلى الله عليه وسلم. Irra caalaan nama addunyaa tanarratti nama hogganee, haqaan nama hogganee, ummata gabrummaarraa bilisoomsee addunyaa tanarratti nama hogganee dabre, ergamaa caalamaa ka Rabbi سبحانه وتعالى Qur'aanaan isa deeggaree if biraa ergate, isa sani ka addunyaa tanarratti nama hoggane. Siyaasaa jechuun hoggansa jechuu. Siyaasaa jechuun bulchiinsa biyyaa jechuu. Waan Rasuulli keenya zamana san gaafa ummanni Islaamaa addunyaa tanarratti humna qabaachuu ture, ummanni Islaamaa cinaa addunyaa tanaatti hogganuu turan.